Nuti biyya tana suufii fi wahaabii jennee wajji jirra. Ikhtilaafni tokko kareefu ishee momma kaase kana duuba. Kana wakalaame. Kun suufii jeen kaaneen. Kun ammoo wahaabii jeen duuba. Kun kana birallee dabree inuma hatta warri siyaasalleen salafii fi sunnii nuu haasawutti seene. Nuti aduu har'aa tana booda. Mallas Zeenaawiin salafii fi suufii nuu haasawuu eegalee guyyaa san booda duniyaa dhiisee deeme. Nuti warra siyaasarrallee wanni feenu. Ka har'a jirulleen. Suufi fi salafii nuu haasawuu irraa hin feenu. Abbaa fedhe haa ta'u. Suufi fi salafii fi sunnii wanni namni siyaasaa nuu haasawuuf hin jiru. Nuti ummata islaamaati. Akkanuma kanaami tuni amantii namaatiin taphatuudha. Salafii jechuun isin akkamitti beektan salafii yogguu jedhan? Salafa jechuun jechuun salafa jiru kun maal jechuudha? Jechi salafa jiru kun maal jechuudha? Warra dabre jechuudha bara. Wayi waan ganaati. Warra dabre jechuudha. Warri dabre kun eenyurraa lakkaawama? Sahaabarraa lakkaawama. Akkanuma kanaami taabiciyyootaan atbaa'u taabiciin warra warra san himatu warra warra san hordofu jechuudha. Salafiin amata 23 booda dhufte jechuun ni ta'a. Ni ta'a siin jee? Amata 50 booda dhufte jechuun ni ta'a? Abbaa fedhe irraa hin feenu waan amantii hin laalchifne keessa seenee olii gad hiikkaa sii balleessuun bareedaadhaa miti. Waan amantii numaa dhiisu teenya nuutu akkatti wal'aannatu beeka. Akkanuma kanaami.